Gabrummaan maal akka fakkaattu, gabrummaa Oromoon keessa jiru bifa akkamiin akkan ibsuu yaalan isin dhageessa jechuudha. Akkana caqastan. Gabrummaan iyyaa firaa hayyuu jaamseetu dhaloota doomsaa korma san goomsee raadama seensa. Har'a hoongessee geree hubaa dhibee kamuu caalaa gabrummaan hamaadha. Hospitaalli itti yaalaman qabsoodha. Kiniiniin tokkummaa kilaashiin marfeedha. Wal'aanee fayyisuuf dooktorri wooboodha. Eeyyen wooboodha. Gabrummaani. Gabrummaan iyyaa firaa hayyuu jaamseetu dhaloota doomsaa korma san goomsee raadama seensa. Har'a hoongessee egeree huba dhibee kamuu caalaa gabrummaan hamaadha. Hospitaalli itti yaalaman qabsoodha. Kiniiniin tokkummaa kilaashiin marfeedha. Wal'aanee fayyisuuf dooktorri wooboodha. Dhugaa abbaa dhugaa dabsee saba guddaa yaabee cabsee maatii diigee faffacaasee nuttadheessee jiruu nus kan biyyaa baase gaaffiin qabu beekamaadha quufa miti gabrummaadha. Hammeenyi alagaa walirra tuulamee firris garaaf jedhee firatti diinomee alagaa firoome. Nagaan baanee galuun nuuf dadhabamee qe'ee abbaa keenyaatti jireenyi nuuf game. Waan gabrummaan nun goone maaltu jira? Waan taane hoo waliin taane waan isin hin beenne maalan isinitti hima firaa? Waashaatti namminee karaan bahaa dibdee dukkanni dheerattee biiftuun ba'uu diddee eelaan nuun taphattee gaarii nurraa hiiktee rakkinniif gadadoon mataarraa nu xiitte. Waan gabrummaan nun goone maaltu jira? Waan taane hoo waliin taane waan isin hin beenne maalan isinitti hima firaa? Bara saayinsiif tekinooloojiin bal'atee guddate kan ilmaan Oromoo ganamas galgalas boo'ichuma taate. Hojjechuuf harkaa miilla dubbachuuf arraba nu hiite nu miite nu miite akka malee gabrummaan nu miite. Gatiin namummaa keenyaa kan bineensaan gattaatee dhiigni saba keenyaa guyyaa saafaa daandii gubbaatti dhangalaatee nu miite nu miite akka malee gabrummaan nu miite. Ifatee ka'ee Oromoon gaafa hudhee diina qabu araara jedhanii maanguddoo yaasanii gadaan nu sossobu. Tole jedhee kabaja abbaa gadaaf yeroo inni ol deebi'u oolee ituu hin bulin hayyuuf jabaa isaa adamsuutti ka'u. Hidhaatti isa guuru rasaasaan akaa'u. Keenya yoo dubbatan kam dubbatanii kam dhiisu aafu dubbadhee boo'ee isin hin boossisu. Maal nuuf buuse inni boonyee wal boossisne kana duraa lakkisaa hin boonyu har'a jajjabinni jira. Hin boonyu yaa firaa. Tokko lama jedhee seenaa jaarrotaa lakkaa'ee bu'aa bayii Oromoon keessa taree har'a ga'e buusee baasee yaadee xiinxalee herregee eega madda rakkoo qoree bira ga'e furmaanni isaa ana jedhee wooboon ka'e. Badeera utuu jedhanii qaata Finfinneen ba'e. Kibba kaaba baha lixa walakkeessa diina fuura kute. Eeyyeen. Harqoota gabrummaa qolee kaasuuf nurraa yoo inni dhukaasee dhukkee kaasu diinarraa jette jettee miti ijaan argaa jirra. Mataa baafatteetti biiftuun keenya har'aa. Bara baay'ee gadaan sossobamnee warra gadaan beenneen gadda balaafamne. Gadaa maqaan miti nutoo beekna hiikasaa qarabaan madeessanii arrabaan nu wal'aanuun hin taatu akka kaleessaa. Oromoo yoomuu gatii qawwee qawwee dhumatu baasa. Kana sanaa dhiisnee woboo jabeessinaa woboo jabeessaa. Keenya falliin jiru akkas taatu maleessa bineensa mana seenee ilmaan keenya nyaatu ari'ee nurraa baasuuf. Harqoota gabrummaa jaarraa oliif baanne qolee nurraa kaasuufi. Takkittii lubbuusaa yoo baaten deebine jiruuf jireenya isaa mara sabaaf kennee goota qabsootti jiruutuu jaan agarru. Nummoo lubbuu caalaa qarshii mararfannaaree garuu akkas taanaa amma gannamummaa ganneerra. Utuu biyya qabnuu biyya ormaatti hafneerra. Abadan kun hin ta'u, ta'uu hin qabu gonkumaa. Garaa keenyatti hir'isnee WBO tumsuun dirqama. Eeyyeen, dirqama! Beelaaf dheebuu danda'ee dhiiga isaa siif lolaasee lafee isaa siif bobeesse. Gudunfaa kee hiikkadhuu sabbata keen jabeessi, madoo isaa wal'aannatu, injifannoodhaan galee saba nagaa haa gaafatu, haa waaru nagaan biyyaa. Galatooma. Egaa.